Tolee nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtootaaf maamiltoota obboleettii keenya ganni tuubbee jedhu jalatti kan argamtan yuutuubii obboleettii kana laayik sheer gochaa kan jirtan waaqayyo bara keessaniif jireenya keessan haabbisuu wal jajjabeessaa kan jirtan akkasuma kennaa keessan jiruun barsiistanii barachaas kan jirtan hedduu isinitti gammanneerraa barumsa keessanis eebbifamna akkasuma obboleettii keenya waaqayyo bara ishee haabbisuu wal jajjabeessaa haala walii mijeessaa kan jirtan laayik sheeridhaan wal bukkee dhaabachaa kan jirtan waaqayyoon bara keessaniif jireenya keessan haabbisuu isiniin jechuutiin an jaaladha akkasuma gidduu keessanitti kan argame an obboleettii keessan dammeen jedhama gara toora yuutuubii obboleettii kanaatiin gidduu keessanitti argamuun barbaade waaqayyo immoo galata haa fudhatu egaa mul'ata nu keessa jiru yeroo baay'eetti fayyadamuu dadhabuu keenyarraan kan ka'e haalonni keenya wal qixxaachuu kan dadhabanii Kiristoos immoo isa haala keenya mijeessuu isa haala hunduma keessatti sammuu keenya banee wal barsiisuuf wal gorsuu wal jajjabeessuu sammuu akkas bareedaa kana nuuf laate waaqayyo haa galatu namoonni baay'een iddoo garagaraatti yaada isaanii qalbii isaanii dhaa jiru nuti immoo yeroo hundumaaf faayidaa sagalee waaqayyootti hirkannee waan baay'ee walirraa barachaati oolla waaqayyoof galanni fulfinni guddaan haa ta'u jechuun nan jaaladha tolee anis obboleettiin keessan karaa obboleettii kanaa qabadhee gidduu keessanitti kan hin argame hamaa gaariin deebisi waan jedhudha mata dureen koo hamaa gaariin deebisi anis muudannoo wayii qaba ture muudannoo kana immoo waan baay'ee akka irraa barattanis abdiif amantiin qaba waaqayyoof galanni haa ta'u hamaa gaariin deebisi wanta jedhudha hamaa gaariin deebisi jechuun maal jechuudha warra si miidhii jechuudha namoota si arrabsan arrabsi jechuudha namoota mul'ata kee qaban mul'ata isaanii qabi jechuudha no akkasumatti wantoota baay'eetu jireenya kiristaanummaa keessatti jallinni jira qajeelummaan jira qajeelummaadha moo jallina wajjin hiriira godhattee jirta waan jedhudha barumsi koo egaa beeknee osoo hin taane barsiisuu kan qabnu kennaa nu keessa jiru waliif qoodutu nurra jiraata namni kamiyyuu kennaa mataasaa qaba kennaa qabu sanatti hin fayyadamu taanaan faayidaa tokkoyyuu hin qabu kanaaf nuti immoo kennaa qabna Kiristoos sammuu nuuf kenneera sammuun inni nuuf kenne immoo sammuutti namootaan akkasumatti burjaajofnee jiraannu osoo hin taane sammuuttiin haala fakkaannee jiraannu osoo hin taane sammuuttiin yaada Kiristoos qabaannee jiraannudha galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u mata dureen kootis akkuma dubbadhee hamaa gaariin deebisi kan jedhudha akkasuma maal jechuudha jecha akkas jedhu kuni namoota gaarii hojjetaniif gaarii namoota hamaa hojjetaniif immoo hamaan deebisiidha lakka akkasii miti ati yeroo hundumaa gaarii godhi namni kamiyyuu gaarummaa yeroo raawwatu namarraa gaarii argatu osoo hin taane ati gaafa gaarii hojjettu waan gaarii tokko gaafa hojjettu waanuma gaariitu siif ta'a namootarraa siif ta'a namootarraa siif hin ta'u gaafa ati nama tokko kabajjee jaalattee wanta barbaadde gochuufi dandeessa garuu namni suni gaarummaa siif deebisuu dhiisuu danda'a Kiristoos garuu gaarummaa keessana lakkaa'ee caafetu galmee isaatirraaf qaba kanaaf ati maal gochuu qabda gaarummaa inni Kiristoos nutti argisiise sana namootatti argisiisuu qabna malee jallinni biyya lafaa keessa jirtu amina biyya lafaa keessa jirtu kana mul'isuun nurra hin jiraatu galanni waaqayyoof haa ta'u sammuu keenya kana akkasittiin amansiisuutii qabna gaafa namoonni nu miidhuu qabna gaafa namoonni nu arrabsan arrabsuu qabna gaafa namoonni nu jeeqan jeequu qabna lakki jeequu hin qabnu nuti sammuu Kiristoos qabna malee sammuu akkasumaan callisee wanta arge dalagee wanta arge immoo nyaatu miti sammuun keenya gara nuti itti oofnetti deema osoo hin taane waan sammuun keenya nu ajaje gochuutu nurra jiraata egaa muudannoo tokkoon qabaa muudannoo sanarraa waan baay'ee akka barachan abdiif amantiin qaba ani maatiin keessaa dhaladhee maatiin koo hiyyeessa turanii akkasuma maatii homaa hin qabnedha yaa ta'u malee barumsa kanarraa waan guddaa akka argattan abdiin qaba gaafan jalqaba biyya arabaa kana dhufuuf jedhu maatiin koo waan ittiin na ergan baay'ee hin qaban turan sababbii kanaaf yeroo baay'ee joottanii fi baroota paaspoortii baafadhee gara biyya arabaa kana imaluuf ka'etti wantoonni daangaanatti ta'an waan baay'eetu ture wantoota daangaanatti ta'an sanarratti garuu mul'ata koo hidheen turre akka milkaa'u nan beekan ture sammuun koo garuu maal ajaja milkaa'ina na ajaja gaafa namoonni milkaa'ina lakki seexanni gaafa tokko mul'ata si fuuldura jiruu fi milkaa'ina si fuuldura jiru gaafa ilaalu wantoota baay'eedhaan karaa kee daangessuu danda'a mul'ata kee duubatti deebisuu danda'a ani yeroo baay'ee yeroo sana biyya arabaa deemuuf mul'ata hedduu qaban ture garuu wantoonni mul'ata koo danqan baay'ee isaanii turani mul'ata koo sana danquu kan barbaadan waan baay'ee naa turan malee milkaa'ina koo sanaaf immoo baay'een jajjabaadhan ture maaliif milkaa'uu koo nan beeka waan ta'eef
erga rakkatteen boodatti erga qoramteen boodatti milkaa'ina kee ni beekta taanaan ati dursuma dursitee nam milkaa'anan ce'anan deeman laga dheeraa isaatti tarkaanfadhee darbuu nan danda'a ani karaa dheeran deemuu danda'atte murteessinaanii seexanni karaa keessa na cufuu hin danda'u garuu gaafa ati haalota laaltee hamina namni sirratti yaadu sana laaltee gaafa ati mul'ata kee gadi qabdu wantoonni milkaa'ina kee gadi qaban suni sirratti gaafa caalanii argaman mul'ata kee sana achuma ukkaamsanii si bira darbanii imaluu ni danda'u. Rakkinni yeroo baay'ee achumatti gadi kan nu hambisu sababii nuti mul'ata dheeraa hin qabneefidha. Haaleluyyaa. Waaqayyo kun guddaadha nama gargaara galanni waaqayyoof haa ta'u mul'ata qabaachuu namni mul'ata qabataanan tarkaanfatee iddoo garaasaa ga'uu danda'a. Buleettii koo sammuu banafaaf buleessa koo sammuu banamaaf mul'ata qabda taanaan ati ceetee tarkaanfattee adeemuu ni dandeessa. Ani yeroo sanatti mul'ata deemichaa nan qaban ture. Wantoonni garuu yeroo sanatti jireenya koo gadi qabanii akkana hin deemne akkana hin tarkaanfanne galma koo akkana hin geenye deemee dalagee hojjedhee maatii koo jijjiiree ofii koo jijjiiruu akkana hin dandeenye wantoonni daangaa natti ta'an wantoonni mul'ata koo qaban wantoonni jireenya koo qaban waan baay'ee isaanii turan garuu achi keessatti ani mul'ata qabaachuu sanatu natti dhaga'ama. Wanti yeroo baay'ee jireenya keenya irratti mul'atu wanta jireenya keenya gadi qaban wanta mul'ata keenya gadi ukkaamsan wanta deemsa keenya dhoowwan ta'uu ni malu garuu galma keenya kan nu ga'u Kiristoos nu wajjin waan jiruuf yeroo hundumaa nuyi galma keenya laallee deemu dhuma keenya laallee adeemuu qabna malee jalqaba keenya laallee deemuu hin qabnu. Namoonni baay'een maaliif duubatti hafu beektu jalqaba isaanii ilaalanii achitti hafu achi jalqaba kee ilaalin namni kamiyyuu jalqaba isaa laalee hafa taanaan daa'imummaatti hafa jechuudha. Namni jalqaba isaa laaluu fi namni daa'imummaa isaa laalu tokko daa'imummaa jechuun namni daa'imti tokko gaafa dhalatu akkuma guddachaa adeemu bakka guddaa akka ga'u ammuma sammuusaa dabalaa deemu ammuma nyaata aannanii gara nyaatatti darbaa deemu sammuusaas dalagaa deema hin ce'aa tarkaanfachaa hin deema jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee nuyi mul'ata keenya sakaleessaa osoo hin taane mul'ata keenya isa boruu laallee adeemutu nurra jiraata. Namoonni baay'een jalqaba isaanii osoo hin taane mul'ata isaanii isa boruu sana laalanii hin adeeman. Sababii kanaaf yeroo hundumaa dudduuba isaaniitti hafu. Asumaatiin mudannoo koo isiniif kaasuu kanan barbaade ani yeroo sanatti biyya Arabaa deemuuf baay'een haala mijeessachuuf nan fiigan ture garuu qarshii immoo harka koorraa hin qabu. Obboleessa kootu ture obboleessi koo immoo hin qaba ture maatiin koo immoo maan qabanii obboleessi koo garuu gara biyya Arabaatti na erguuf yookaan immoo qarshii sana na gargaaruuf fedha hin qabu ture. Ani immoo gara biyya Arabaa sana deemuudhaaf yookaan hojjedhee immoo maatii koos jijjiiree ofii koos jijjiiruuf baay'ee hawwiin qaban ture. Hawwiin qaba malee qarshii garuu harka koorraa hin qabu mul'ata garuu qaba. Yaa obboloota koo mul'ata qabaannan akka galma geessanitti ilaalaa. Mul'anni yeroo hundumaa nama adeemsisa. Mul'anni yeroo hundumaa galaana hedduu keessa nama ceesisuu danda'a. Namni mul'ata qaba taanaan, namni sammuu banamaa qaba taanaan, namni jireenya isaa keessatti kaayyoo qaba taanaan wanti galma ga'uu isa dhoowwu hin jiru. Wanti duubatti isa deebisuu hin jiru. Wanti biyya lafaa keessa isa dhaabu hin jiru. Wanti yeroo baay'ee nuyi rakkannee jedha namoonni baay'een akkas taane akkana taane namoonni kan jedhani sababii dudduuba isaanii ilaalaniif dudduuba kee ilaalta taanaan kaayyoo keessa boru galma geessu santu si jalaatti dhokata. Wantoota baay'ee ilaalte dudduuba keetti deebitee of ilaalta taanaan akkasitti galma ga'uu hin dandeessu. Sababii kanaaf obboleessi koo qarshii ni qaba ture. Gaaficha ani deemuudhaaf ka'uu biizaan koo dhufee qarshiin kaffalu garuu hin qabuun ture. Dhugaadha jechuudha. Qarshiin kaffalu hin qabuun ture. Sababii kanaaf ani deemichi koo suni waan natti dhiyaate yookaan biizichi koo waan dhufeef baay'ee sammuun koo jeeqama ture. Sammuun koo haa jeeqamu akka foonitti nama foon uffateetti natti haa dhaga'amu malee boruu koo sun akka galma ga'u kaayyoon koo sun akka nafnetu natti mul'ata ture. Sababii kanaaf maatiin koo baay'ee jeeqamaa turani. Akkamittiin biiza ishee dhufee maaliidhaan deemti maal kaffalleefiti qarshii haga kana akkamittiin erguu dandeenyaadhaan. Qarshii maatiin koo iddoo hundaa walitti fidaniiroo garuu qarshii meeqa na hanqate qarshii 2,000 na hanqate deemichaaf. Qarshii 2,000 na hanqate kanarratti eessaa fidee akkanitti guutuun dhabe. Abeet yaa kaayyoo abeet yaa mul'ata. Mul'anniif kaayyoon koo galmaan nama ga'u dudduubatti nama nambisan seenaa namaa jijjiiru. Yaa obboloota koo kaayyoof mul'ata qabdu taana yoomiyyuu galma keessanii nan qattani. Namni kamiyyuu ni jijjiirama. Namni waaqayyoon qabate namni wantoota kaleessaa dhiisee imala isaatti fufee ni milkaa'a. Kanaaf yeroo hundumaa mul'ata qabaadha. Kanaaf yeroo hundumaa milkaa'ina qabdu sin. Namni mul'ata qabu, namni kaayyoo qabu, namni sammuu banamaa qabu, namni kamiyyuu taanaan baratee fi miti.
Sammuun nama waan gaarii yaaduu kan danda'u, mul'ata isaa boruu, jireenya isaa boruu yaaduu kan danda'u waan har'a barateef miti, waan har'a digrii qabatee jiruuf miti. Garuu gaafa jalqabu Waaqayyo sammuu banamaa siif kenne taanaan yaadota kee dudduuba laaltee wantoota kalee jireenya kee jeeqan sana laaltee dudduuba deebisa taanaan ati ichumatti hafta bara kee darbuu hin dandeessu. Anis wantoota jireenya koo irratti ta'anii waa'ee deemsa koof nama dhiphachaa jirudha. Garuu deemee kaayyoo koo galmaan gaachuuf nama mul'ata qabuun ture. Maatii koo jijjiiruuf nama mul'ata qabuun ture. Garuu qarshiin koo sun na hanqatee ture. Qarshii 2,000 jecha immoo biizan koo gubachuu hin qabun jedhee baay'ee murteesse. Maatiin koos baay'ee aaranii anis baay'een aare. Gaafa akkas ta'u garuu obboleessa koodhaa wajjiniitiin dhaladhe. Qarshii 2,000 hanqate kana nan kennaa fi lafa qarxii tokko maatiin naaf farramaniidhe. Ilaagaa hubadhaa gatii qajeelummaaf gatii jallinaa. Jallinniif qajeelummaan kanaadha. Gaafa haalonni si miidhanii, gaafa firri kee si miidhu, gaafa alagaan si miidhu, maaliif na fiidhe, maaliif akkas ta'e, maaliif na miidhe itti dubbachuu hin qabdu, aaruu hin qabdu. Maaliif miidhamutu sirra jira. Yoo miidhamte malee, yoo jibbamte malee ati galma gahuu hin dandeessu obboleettii koo. Yeroo baay'ee jibbamne miidhamne nuyi dudduubatti kanaaf nu sababii nuyi wantoota sana kaasne gaariidhaan hin deebisnu hamaadhaan waan deebisnuudhaafi. Obboleessi koo qarshii 2,000 sanatti naaf guuteeti maatii koo irraa lafa qarxii tokko fudhatee waggaa tokko qotatee nyaate. Akkam namatti dhaga'ama. Osoo sin ta'ee maal gochuu dandeessu mee? Yaada akkamiitu sinitti dhaga'ama? Obboleessa wajjiniin dhalattan gaafa qarshii deemcha kanaatti siif guute. Ana jechuun nama biyya Arabaa deemee qarshii hojjetee argachuu danda'udha. Garuu qarshii nama boru qarshii deebisuudha. Nama boru qarshii sana fuudhee nama tokkoof qarshii 2,000 miti nama 1,000,000 tokko isaa deebisuu danda'uudhaan maaliif jennaan hojjechuun deema. Biyya Arabaa biyya qarshiin jiruun hojjechuudha qasila ta'eef. Ilaagaa sammuu qajeelummaaf sammuu qajeelummaa hin qabne argitaniirtu. Hammeenyaaf gaarummaa jechuun maal jechuudha? Qarshii 2,000 sanatti naaf guuteera. Qarshii 2,000 sanatti guuttadhee anis imala koo gara biyya Arabaatti nan godhe. Innis lafa sana qotatee xeefisaa ta'u maalisaa ta'u irraa galfatee hin nyaate. Ani garuu gaafa maatii koof bilbilu sanatu natti dhaga'ama ture. Yaa dhaga'u malee garaa kootti qiimii hin qabanne. Obboloota koo wanta namoonni isinirratti yaadanitti qiimii hin qabatina. Yeroo baay'ee Facebook irrattis miidiyaa garagaraati irrattis wantoota namoonni jireenya keessan irratti yaadan wantoota namni itti isin arrabsaniin deebitanii arrabsitu. Hammeenya namni isin irratti yaadan hammeenya namarratti deebistanii yaaddu. Akkas gochuu isin irra hin jiraatu. Ani obboleessa koo qarshii 2,000 jedhee lafa maatii koo qarxii tokko qotatee ofiisaa dhuunfaa isaatti nyaatee maatii isaatti laate sana biddira isaa sana hin baasne. Ani biyya Arabaa deemee ji'a 2 hojjedheetan maatii koof gaafan qarshii ergu obboleessa sanaaf qarshii 1,000tti dabaleen qarshii 3,000 erge. Garuu soba sinitti fakkaatiin dhugaa Kiristoos kan jiru arguudha. Egaa gaarummaa hammeenya sana gaarummaan deebisuun isa kanaadha. Odoo sin ta'ee maal gootu? Qiimii qabattu obboleessa keessanitti lakki qiimii qabachuu hin qabdani. Namni obboleessa isaa yoo miidhameeyyuu obboleessa miti alagaan yoo miidhameeyyuu namni gaarummaa Waaqayyoof hojjetu boru galma ga'a. Ani garuu obboleessa koo sanaaf qarshii 3,000 ergeera. Qarshii 3,000 sanatti baay'ee gammade. Ayyaanni isaa bara haaraa ture. Maatii koof akkan ergeen obboleessa sanaaf 3,000 ergeen ittiin ayyaana ooleeratti boqateera qarshii sanatti. Garuu ani immoo keessa koo jira inni irratti hojjete sun. Ani garuu qiimii hin qabanne. Odoo sin ta'ee maaltu sinitti dhaga'ama? Yaa nama foon uffate. Namni foon uffate kun ikkoo qajeelummaa hin qabu. Yeroo baay'ee wanti nu dogoggorsu, wanti dudduuba keenyatti nu deebisu, wanti mul'ata keenya karaatti hambisu, wanti Kiristoos biraa dudduubatti nu hambisu, qiimii namoonni nurratti hojjetanitti qiimii qabachuudha. Wanta namoonni nurratti hojjetanitti jireenya keenya gadi qabuudha. Lakka akkas miti obboleettii koo obboleessa koo. Kiristoos kan nutti argisiise gaarummaadha. Yeroo baay'ee namoota nu miidhan miidhuuf fiigaa jirra. Obboleettii kee miidhin obboleessa kee miidhin. Gaafa obboleessi kee arrabse ati eebbisi. Gaafa obboleettiin kee obboleessi kee irratti ka'e ati kabaji. Nama kamuu kabajaa jaaladhaadha sagaleen Waaqayyoo. Ati gaarummaa namatti argisiista taanan. Ati gaarummaa namatti ati callistee dhuma gaarummaa goote taanan Waaqayyoo biratti waan gaariitu si eeggata. Ani garuu oolmaa obboleessa sanaa addaan qoodee hin deebisne. Obboleessa sana baay'een jaaladha. Obboleessa suni gaafan deemu osoo obboleessi suni qarshii sana naaf kennu baate tarii hafuu hin danda'a hin beekamu.
karoora waaqayyoo ta'e turee deemus nan danda'a hin beekamu. Garuu obboleessi sun qarshii sana naaf laateera. Ilaalame qarshii sana naaf laatee deemee galma koo gaheera. Haalli koos naaf mijateera. Jireenya koo boruutis hojjedheera. Maatii koos jijjiireera. Obboleessa koos hin daganne. Akkuma maatii koo gargaarutti obboleessa koo gargaareera. Kanaaf gaarummaanoo har'as namoota baay'een gaafa maatiin keessan gara biyya Arabaatti sin ergan rakkinaaf dhiphina keessa darbanii gaafa sin ergan gaafa maatiin keessan bu'anii waan qaban gurguranii warii tokkicha ittiin qotatanii nyaatan isayyuu kan hin qabne immoo liqaa liqeeffatanii gara biyya Arabaatti sin erganii ulataa sana kan dagattan hin jirtanii. Waa'ee maatii keessanii kan hin dhimmine hin jirtanii. Rakkina hiyyummaa maatii keessan keessa jiru osoo beektanuu namoota baay'eef qarshii keessan kan laattan hin jirtanii. Waan maatiin keessan sinitti gaddaniif itti mufattanii itti gadditanii kan jirtan hin jirtanii hin jirtu. Garuu akkas ta'uu hin qabu. Namni kamiyyuu si miidha. Namni kamiyyuu waan barbaade sirratti hojjechuu danda'a. Nama waan ta'eef, nama foonii waan ta'eef, namni foonii immoo hin dogoggora. Obboloota koo akka dogoggora namni dogoggorutti fudhachuu hin qabnu. Ati waan gaarii yaadi yeroo hundumaa waan gaariitu si eeggata. Namni waan facaasee haammatadha sagaleen Waaqayyoo. Ati waan marra facaafatte boruu haammachuu kan dandeessu. Namni tokko xeefii facaase shumburaa deemee maasii isaarraa haammachuu hin danda'u. Akkasumatti yaadi. Ati har'a waan gaarii kana hojjetta taanan obboleessa keef waan gaarii hojjetta taanan rakkataa gargaarta taanan namoota bira dhaabatta taanan ulataa keessa wantoota namoonni kaleessa sirratti dalagan osoo hin taane gaarummaa dalagda taanan ulataa kee nama osoo hin taane Waaqayyotu deebisa. Ani yeroo baay'ee isa kanatu natti argama. Namoota na miidhaniif yeroo baay'ee ani miidhamuutu narra jiraata. Obboleetti koo obboleessa koo miidhamuu filadhu yeroo baay'ee. Namoonni baay'een qajeelummaarra hojii jallinaa filatu. Gaafa namoonni nu miidhan, gaafa alagaan nu miidhu, gaafa firri keenya nu miidhu, meeqatu maatiin keenya qarshii nurraa balleessee maatii keenya ofirraa cufnee teenya. Meeqatu sagalee maatii keenya waan qarshii isaan nu alaa balleessaniif qiimitti qabanne maatii keenya osoo hin bilbillee teenya. Lakki qarshiin immoo boru dhufa. Ani qarshii obboleessi koo akkasitti dubbatee akkasitti narratti raawwate sana qarshii sana xifii deebiseefii jira. Laagaa gaarummaa jechuun isa kanaadha. Yeroo baay'ee miidhamuu keenya osoo hin taane miidhamuu keenya osoo hin taane kan nutti argamu qabu gaarummaan keenya nutti argamu. Obboloota koo yeroo baay'ee miidhamuu keenya miti kan laaluu qabnu gaarummaa nuyi goonudha. Miidhamuun kee har'aa milkaa'ina kee boruuf karaa ta'a. Ani gaafa sicha aaruun koos bo'uun koos biyya Arabaa deemee kaayyoo koon galmaan gaadha jechuunis gaafa qarshiin dhabamee akkatti deemu dhabu sana hin hafa ture. Garuu waan mul'ata qabuuf waan kaayyoo qabuuf karoora koof kaayyoo koo Waaqayyo waan beekuuf boroo hojjedhee waan gaarii gochuu akka hin danda'u Waaqayyo waan beekuuf dudduubatti nan hambisne. Yeroo baay'ee dudduubatti kan hafnu, yeroo baay'ee yaada keenya duubatti kan deebisnu, karoora keenya mul'ata keenya kan qabnu sababii miidhaa namarratti geessisnuudhaaf. Obboloota koo namoonni baay'een isin jirtanii Feesbuukii kanarratti hin jaalatu akka barbaade ta'anii Feesbuukii kanarratti qarshii argan namoota arganiif hin laatu. Garuu gaafa qarshii sun hafee jaalalli sunis hafee Feesbuuk irratti mataa wal dhaabutu jira. Maqaa walii balleessitu jira. Inni akkasii nyaatudha jechuutu lakki isaan duratti garuu maal gochuun akka nurra jiraatu adda baasnee haa beeknu. Kiristaanonni baay'ee yeroo ammaa kana qarshii isaanii fuudhanii abbaa herreegatanitti ergu. Gaafa erganii ka'an garuu dudduuba deebi'anii wanti suni gaafa raawwachuu dadhabu waan baay'eetu isaanitti argama. Akkas miti kiristaanummaan. Akkas miti qajeelummaan. Qajeelummaan gaafa namni si miidhuu miti. Qajeelummaan waan obboleessi keessa irratti hojjetu ati irratti hojjechuu miti. Qajeelummaan kan jedhamu gaafa namni si miidhamtee gaafa namni si arrabsite osoo hin taane qajeelummaa kan jedhamu namoota si miidhaniif waan gaarii gaafa yaaddedha. Nama gaarrama dhugaadha. Namni mul'ata qaba taanan, namni sammuu banamaa qaba taanan, namni kaayyoo qaba taanan wanti galma isaa hanqisu hin jiru. Ani kaayyoon qaba mul'atan qaba. Sababii kanaaf galma gaheera. Ammas gara fuulduraatti nan ga'a. Maaliif qajeelummaan hojjedha? Qajeelummaa jaalata Kiristoosii. Nurri Kiristoos irraa kan baranne qajeelummaadha, gaarummaadha malee ammeenya miti. Waaqayyo obboleettii kee obboleessa kee miidhin jedhu. Gatii yoo namni sirratti hojjete sana deebisii akkas godhisiin hin jedhu. Maaliif karoorri Waaqayyoof karoorri keenya addaadha. Akka ati yaaddu osoo hin taane Waaqayyo akka ofiisaa yaadutti galmaa si gahuu danda'a. Maaliif yeroo hundumaa waan gaarii yoo yaadne maal ta'a?
Yeroo hundumaa yoo obboleessa keenya obboleettii keenya yoo jaalanne maal ta'a? Yeroo hundumaa namoota nu miidhaniif waan gaarii yoo yaadne maal ta'a? Yeroo hundumaa karoora keenyatti Waaqayyo nu dabarsine, yeroo hundumaa miidhamuu keenya Waaqayyo duwwaatti argisiisne, waan namoota nu miidhan immoo gaarummaa yoo itti argisiisne maal ta'a? Natti tolaana yeroo baay'ee inni kun. Maaliif jennaani namni waan gaarii gaafa yaadu, namni sammuu banamaa gaafa qabaatu, namni mul'ata isaa boruu yoo beeke, milkaa'ina isaa boruu yoo beeke, namoota har'a milkaa'ina isaa qabuuf kaayyoo isaa karoora isaa duubatti hambisuuf qaban sana bira darbee adeema. Maalitti argisiise? Gaarummaatti argisiise. Kanaaf nuti yeroo baay'ee gaarummaa namatti argisiisuun nu rakkisa. Taatee nurratti ta'e godaannisa baay'ee namoonni baay'een godaannisa arrabaa baatanii deemu. Arraba jechuun koo waan amma obboleessi koo naan jedhee dagachuu danda'udha. Namoonni baay'een garuu isa kana akka shaanxatti dugda isaaniitti baatanii kan deeman. Maaliif ati nama waan taateef waan sirratti ta'u, waan jireenya kee irratti ta'u, wantoota namoonni sirratti hojjetan kamiyyuu dhiisi bira darbi. Yoo dhiistee bira darbite galma ga'uu kan dandeessu. Ba'aa namoonni sirra tuulan gaafa ofirraa buusuu kan dandeessu gaafa qajeelummaa gootedha. Qajeelummaan gootu taanaan garuu sirraa bu'uu hin danda'u. Namoonni baay'een arraba kee wanta siif hin taane, wanta jireenya kee irratti hin argine fidanii sirratti laxxafuu danda'u. Mudoo ati hin qabne fidanii sirra kaa'uu danda'u. Mudoo kana baattee adeemuu kan dandeessu yookaan immoo ofirraa buusuu kan dandeessu gaafa jechoota isaanii sanatti gaarummaa argisiistee darbiteedha. Namoonni baay'een maaliif akka tuffataman beektu? Namoota baay'ee amma tuffattee bira darbuu kan dandeessu jecha namni tokko siin jedhe sana baattattee namoota sana yeroo baay'ee yoo argite inni koo akkana naan jedhe inni koo akkas naan jedhe jechuun hin jiru. Namoota baay'ee lafarratti gaafa arginu ollaa kanarratti illee badaa mul'atu isaa dhiisus ollaadhuma tokkotti maatiin tokko gaafa wal lolanii jechoota badaa walitti baasu. Egaa maatii hundi keenya maatii keessatti dhalanne waan ta'eef wantoota maatiin ollaa yookaan walitti dhufeenyi namoonni waliif qaban gaafa wal lola walitti kaasan waan baay'ee waliin jechuu danda'u. Ba'aa gurguddaa walirra kaa'u. Garuu immoo ba'aa sana kan inni raafan hedduu isaaniitu jira. Karaarraa walii goru. Maaliif yeroo hundumaa godaannisa gaafa sana dubbate sanatu isaanitti argama waan ta'eef. Nutoo kiristaanonni akkasii. Kiristaana kan jedhamnu wantoota namoonni fidanii mataa keenya irra kaan baannee deemnu osoo hin taane wantoota namoonni nuun jedhan sana bira darbinee adeemudha. Galma ga'uu kan dandeenyu, bakka garaa keenyaa ga'uu kan dandeenyu, karoora fuuldura keenyaa sana dhaqqabuu kan dandeenyu, jechoota namoonni nurra kaa'an, namoota nu miidhan sanaaf waan gaarii argisiisnee darbuudha. Dhugaadha isa kanatu natti argama. Maaliif gaarummaadha waan ta'eef. Gaafa obboleessi koo na miidhu, gaafa obboleettiin koo na miidhu, gaafa alagaan na miidhu, gaafa hiriyyaan jaalattan, gaafa eenyumtu sin miidhu sinittiin argamin yeroo baay'ee deddeebi'ee godaannisa godhattaniin baattaniin deemina. Waan baay'eetu dhugaadha. Hamma godaannisni namni nutti godhe nutti mul'atu gooftaa Yesuus Kiristoos inni nuuf fannifame sun godaannisni isaa sun nutti mul'atu. Hamma jechi namaa yeroo baay'ee jedhura dhufee nutti mul'atu, wantoonni jireenya keenya irratti yeroo baay'ee akkasitti mul'atu, yeroo baay'ee dhugaadha wanti jechi namni nuun jedhe yookaan immoo gochaa namni nuun godhe yookaan immoo wantoota namoonni nurratti yaadanii karoorsanii raawwatan sana gaafa isa sana arginu duwwaa nutti mul'ata. Garuu Kiristoos Yesuus immoo nuuf fannifamuu isaa tasa nutti mul'atu. Namoonni baay'een qajeelummaa fi jallina adda baasanii hin beekan. Kiristaanota baay'eerraa an arginu yeroo isaan gaarii hammeenyaan deebisan, yeroo hammeenyaan deebisanidha. Kiristaana jechuun kiristaana hammeenya gaarummaan deebiseedha. Kanaafidha yeroo baay'ee gaarummaan Kiristoos irraa barree nutti mul'achuu qaba. Nuyi dhaloota ija godhate ta'uyyuu qabna. Namoonni kaleessaa, warroonni kaleessaa, taatee kaleessaa laalee hundumtuu mataa buusoo osoo hin taane wantoota sana lafa kaa'ee bira darbuutu gaariidha. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo obboleessa keessan obboleettii keessan hin miidhinaadha. Nuti warra miidhaa jirra hin jirru miidhaa jirra. Nama tokko gaddisiisaa hin jirru. Obboleettii keenya obboleessa keenya gaddisiisaa hin jirru. Kun immoo nuuf maalidha? Qajeelummaa moo jallina? Hojii jallinaaf hojii qajeelinaa adda baasnee bu'aasaaf faayidaasaa adda baasnee beekutu nurra jiraata. Dhugaadha. Waan gaarii gaafa hojjettan waanuma gaariitu isin eeggata. Ani jireenya koo keessatti waan gaariin namaaf waan gaarii gaafa hawwitu waanuma gaariitu si eeggata. Waan inni ofii keetti giyyaaf argeefedha. Yeroo hundumaa garaan koo namaaf waan gaarii yaade taanan hammeenya namaa sana gaarummaatti jijjiiradhee fudhataanan boruu galma ka'uun koo hin hanqatu.
Maaliifin waaqayyo gaarii waan ta'eef gaarummaati dubbattu sana qajeelummaati gootu sana sii barreessa malee jallinaati biyya lafaa kanarratti gootu tasayyuu sii galmeessuu hin danda'u. Ati galmee waaqayyo irraa waamamuu kan dandeessu gaafa hammeenya kamiyyuu gaarummaan deebisteedha. Gaafa jechuun wantoota namoonni sirratti raawwatan hundumaayyuu galmeessitee barreessitee yeroo hundumaa ulataa sana deebisuu fiigda taanaan ati galma kee gahuu hin dandeessu. Nuyi garuu ofitti amanamummaa dhabna. Yeroo baay'ee jechoota namaa haalota namaarra ilaallee dubbanna. Kanaa miti garuu kan nurraa ta'uu danda'u. Kunuyi galmaan kan nu ga'uu danda'u wantoota jechoota namoonni karaatti akka nuyi hafnuuf daangessan osoo hin taane rakkina nutti mul'atu osoo hin taane galmaan kan nu ga'uu danda'u Kiristoos duwwaadha. Ati waan gaarii godhi, waan qajeelummaa hojjedhu malee waaqayyo galmaan si ga'uu hin dhiisu. Waan namoonni sirratti ka'aniif miti, waan harkaa dhabdeef miti, waan hiyyeessa taateef miti. Hiyyummaan hin darba, rakkinni hin darba. Gaafa biyyaa baatu maaliif akka biyyaa baate beekta taanaan biyya Arabaa kana dhuftee jijjiiramtee siif darba. Baay'een keenya nuun darbine maatii akkamii keessaa gara biyya Arabaatti dhufne rakkina akkamii keessa darbine barumsa akkamiin baranne baay'een keenya yaadanna. Maaliif yaadachuu dadhabdu wantoota kaleessaa? Yaadachuutu nurra jira. Miila duwwaan baratee as ga'een jiru. Waan nyaatu waan dhugu dhabee afaan duwwaa rakkina keessa darbee har'a muudannoo sana hundumaa dagatee yeroo baay'ee dhugaadha natti dhaga'ama. Akkaataa ittiin keessa darbitan hin dagatina. Hammeenya namni isin irratti hojjete tasa hin yaadatina. Yeroo hundumaa gaarummaa yaada. Waaqayyo kaleessa isaan akaaseedha. Har'as immoo galma ga'uu ni dandeessu. Mul'anni isin boru qabdan isinitti mul'achuu kan danda'u rakkoo keessa keessan jiru sana dhoksitanii gaafa gaarummaa yookaan immoo qabeenya keessa keessan jiru qabeenyi guddaan Kiristoos nuuf laate sammuudha. Sammuu jechuun qabeenya guddaa Kiristoos nuuf laatedha. Namni sammuu qaba taanaan waan barreessinu waan dubbannu kamuu sammuu keenya keessaa baasnee dubbanna. Sammuu keenya keessaa baasnee wanta tokko gochuutii kan dandeenyu. Kanaaf yeroo hundumaa gaarii gochuun nurra jiraata. Buleessa kee buleettii kee warra si gaddisiisaniif dhiifama godhaa. Bira darbaa fi garaa dhiifamaa qabaadhaa. Garaa dhiifamaan qabdan taanaan mootummaa waaqayyoo galuu hin dandeessan. Garaa dhiifamaan qabdan taanaan bakka gaarii gahuu hin dandeessan. Osoo jettanuu obboleettii keessanitti, obboleessa keessanitti, maatii keessanitti, hiriyoota keessanitti, firootan beektanitti gumgumaa inni koo qarshii koo akkanatti balleesse, inni koo akkanaadha, guyyaa tokko nan argadha, akkasan isa godha, nan baafadha, akkanitti irraa fudhadhu beeka. Gaarummaan waaqayyo akkas miti. Dhiisi bira darbe hin milkoofta waan ta'eef. Ati qaama guutuu fayyaa nagaa qabda taanaan wanta ati galma geessee mul'ata kee dhugoomsitee nama sanitti argisiisuu qabda. Ani maatii koo keessaa bahee hojjadhee jijjiirame maatii koos jijjiiree har'a garuu nama obboleessa koo sanii olan jira malee gadi miti. Har'a garuu isatu qarshii narraa barbaada malee annoo qarshii sarraa hin barbaadu. Atoo isinoo wanta akkanaas hin mudatee hin beeka. Kanaaf yeroo baay'ee jennee dudduubatti hafuu kan dandeenyu jennee wantoota kaleessatti qabamnee kanaaf nuyi wantoota darban garaa keenyatti guduunfannee waan deemnuudhaaf akka shaanxatti rakkinoota nurratti ta'an kam dugdatti baannee kan deemnuudhaaf wantoota dabayaa namni nurratti yaade kamu akka shaanxatti kudhaamannee kan deemnu nuti sababii maaliitiif sababii mul'anni keenya xiqqoo ta'e. Mul'ata fagoo qabda taanaan ati rakkinoota sirratti jiran wantoota sirratti ta'uu danda'an kamiyyuu dhiisii bira darbe. Imalli kee guddaa ta'a, daandiin kee mijataa, karaan kee hin fagaata. Kanaaf galma ga'uu kan dandeessu yoo gaarummaa gootedha. Galma ga'uu kan dandeessu qajeelummaa jallina gara qajeelummaatti yoo jijjiirtedha. Namaaf waan gaarii yoo yaaddedha. Obboleettii keef garaa dhiifamaa, obboleessa keef garaa dhiifamaa yoo qabaattedha. Maaliif wantoota baay'ee irratti namni walitti bu'aa, wal gaddisiisaa garuu qimii sana garaatti qabachuu hin qabnu. Mul'ata nu keessa jiru kaamsuu hin qabnu. Kanaaf waan baay'ee akkasiin hubattan abdiin qaba. Yeroo hundumaa gaarummaa hojjechuun, yeroo hundumaa qajeelummaa hojjechuun kanaaf isinirraatii eegama. Qajeelummaa hojjedhaa, gaarii hojjedhaa, boruun galmooftu galmee waaqayyoo irratti garaa dhiifamaa namootaaf qabaadhaa. Garaa dhiifamaa qabaachuun galmaan nama ga'a. Gaarummaa qajeelummaa hammina isinirratti namni yaade yookaan immoo wantoota namni isinirratti yaade qeemiin qabatina.
firoota keessanis haa ta'u alagaas haa ta'u riyyaa jaalattanis haa ta'u wanta namni isinirratti hojjete kamuu barreeffattanii qabattanii qiimii qabattanii hin deemina akkasitti galma ga'uun hin jiru. Wanta hundumaa dhiistanii akka bishaan yaa'a galaanatti wanta hundumaa irraanfattanii kuma sagaleen waaqayyo jedha wanta dudduubatti hafee yaada kiristoosiin alatti dudduubatti waan hafetti yaada keenya hidhuu hin qabnu. Inni hafeera darbeera bakka kan fuulduraatti garuu gaarummaa goonee darbuun nurra jiraata. Ani garuu gaarummaatu natti argama yeroo hundumaa. Kanaaf obboloota koo akkasiin gaarii gootan akkasiin gaarummaan deebistan hamina kamuu gara qajeelummaatti akkasiin fudhattan abdii waaqayyo irraatii nan qaba. Namni waan gaarii hojjetu waan gaariitu isa eeggata. Namni sanyii gaarii facaasu sanyuma gaarii hammata waan ta'eef dhagaarra kan facaasuuf biyyeerra kan facaasu tokko miti. Inni biyyeerra facaasu hammatee nyaata inni dhagaarra facaasu dhagaan ofiisaayyuu dhagaa waan ta'eef biqilchee isaaf laachuu hin danda'u. Kanaaf yeroo hundumaa arrabni keenya kun baasee waan hamaa dhagaarra hin buusin. Arrabni keenya kun baasee waan hamaa namoota irra hin buusin. Arraba keenyaaf of eeggannoo haa goonu. Namootaaf of eeggannoo haa goonu. Nuyi namootaaf of eeggannoo goona taanan nuyi namootaaf callisneedhuma akkasumatti osoo hin taane namootaaf waan gaarii yaadna taanan waan gaariitu nu eeggata. Kanaaf yeroo hundumaa gaarummaadhaan malee haminaan namootaaf hin deebisinaa. Gaarummaan nama moosisa, gaarummaan nama jiraachisa, gaarummaa argisiisu laga rakkinaa keessa nama dabarsa waan ta'eefidha. Kanaaf yeroo hundumaa qajeelummaan isinirraati haa mul'atu. Garaa dhiifamaa qabaadhaa, qajeelummaa qabaadhaa isiniin jechuun nan jaalladha. Mudannoo kanarraa waan baay'ee akka baratan abdiin qaba. Waaqayyo isin haa eebbisu, eebbifamaa, yeroo gaarii qabaadhaa, eebbifamaa.